Afaan Oromoorraa oduulee guyyaa irraatiif jenne qabannee dhiyaanneerra. Oduulee kanneen waliinis ana biranaati. Jalqaba irrattis oduulee gaggabaaboo guyyaa irraatiif eebbisee Dassaalee qindeeffatte hordofnee walitti deebina. Uummanni Dawweedhaa tokkummaa isaatii jaalala paartii isaatiif qabu kabaja mootummaa isaatiif qabu harkatti wal qabatee hooggansaa dhaggeeffatee aanaa Dawwee Arawaatti hiriirri deeggarsaa fi duula filadhaa paartii badhaadhinaa akkasumas bakka bu'oota kaadhimamtootaa beeksisuu kilaastera Arawaatti hawaasa bal'aa waliin geggeeffameera. Bulchaan bulchiinsa sablammii Oromoo Obbo Ahmed Alii haasaa taasisaniin uummanni keenya jaalala mootummaa isaaf qabu tokkummaan ba'ee agarsiisuun isaa abdii kan namatti horudha jedhanii Dawween biyya goototaa jaalalaa fi tokkummaan nageenyaa fi misooma itti fufsiisaa jirtan ammas hojii gama nageenyaan hojjechaa jirtan kan jajjabeeffamu waan ta'eef jabaadhaa jechuun dubbataniiru. Hoogganaan biiroo industirii fi investimentii naannoo Amaaraa Obbo Indiris Abduu akka jedhanitti Dawween biyya seena qabeessaa biyya goota misoomaati akkasumas gootota nageenyaati jedhaniiru.